Orma gammachiisuuf jecha tarsa'aa oolu. Tokko tokko immoo nyaara hin qabu, hin kijibuu miti, hin tarsa'a. Tokko tokko asitti hojii itti kenninee hojii karatti godhan wallaalanii mataaf luka hojii gaggaragalchanii gaafa asii bahan tarsa'aa oolu. Hayyuu maal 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 jedhama tokko tokko. Amala indaaqqoo qaba. Indaaqqoon midhaan sassaabdee itti kennite nyaachuudhaaf jalqaba bittinneessite. Uummanni Oromoo qabsaa'ee qabsaa'ee qabsoo isaa Araat Kiiloo erga galchee booda qabsoo Oromoo bittinneessanii Gidaamii fi Mooyyaalee fi Sololotti galchuu barbaadu bittinneessanii. Maal inni kun hayyuudha moo xiinxalaadha moo xibaaradha moo maal inni kun? Diina Oromoodhaaf keettoo ta'anii Oromoo irratti hiree argachuun ammaan booda hin danda'amu. Boqonnaan sun cufamee jira. Oromoon aarsaaf lafee kaffaleen aarsaa qaalii guyyaa guyyaatti kaffaleen boqonnaa sana ofirraa cufee jira. Lammataa boqonnaan bitamuu nama biraa jalatti jiraachuun irraa cufamee jira.